Harka fuunee akkam jirtu daawwattoota keenya biyya alaa fi biyya keessa teessanii kan hordoftan nagaan keenya bakka jirtanitti isin haa qaqqabu isiniin jecha qophii atireeraa guyyaa har'aa isiniif qabannee dhiyaannee jirra. Qophicha waliin an Taganyee Daaqaa akkasumas Abboomaa Qasoo fi Yawaalaasheet Lammii akkasumas ogeessi kaameraa Biraanuu Dajanee nu faana jira hanga xumuraatti nu faana turaan afeerraa keenya. Mee qabiyyeen atireeraa keenyaarraa maalirraa jalqabnu sirraa jalqabnu kaane? Ayyeka atireera miidiyaan keenya har'aa dhimmoota garaagaraa irratti daawwattootaaf odeeffannoo laata. Dhimmi jalqabaa dhimma filannoo biyyaalessaa marsaa ja'affaa irratti xiyyeeffatudha. Kanaan waliin wal qabatee odeeffannoon qaqqabaa jiru namoonni filannoo kanaa fi baay'inaan akka galmee irratti hirmaachaa akka hin jirres odeeffannoon toora kana irratti baay'eetu ba'aa jira. Kanaan waliin wal qabatee namoonni hedduu filannoo kana irratti hin hirmaatu jedhamee yaadamaa ture. Garuu wanti sun hin taane kana irrattis daawwattootaaf odeeffannoon qoodnu jira. Akkuma ati kaaste bara kana biyyi kun filannoo marsaa ja'affaa geggeessuudhaafidha kan isheen qophii taasisaa jirtu. Yeroo nama kee jiru yeroo qophii taasisuu irra darbee yeroo gara xumuraatti adeemaa jiru baatii lamarraa yeroon cabee kan jirudha. Kanarraa kaasee guyyaa kaleessaa boordiin filannoo biyyoolessaa dhimma galmee kaadhimamtootaa yookiin namooti kaardii fudhatan akka biyyaatti maalirra jiru kan jedhu ibsa baasee jira. Ibsa isaanii sana naannolee biyya keenyaa kurnan jiran keessatti eeyutu hagam qabaa hagamtu itti adeemame waan jedhu sana kaasee jira. Akka fakkeenyaatti akka Oromiyaatti buufataalee filannoo jiran 17,623 keessaati buufanni filannoo buufataaleen filannoo 8,545 galmee filattootaa eegalanii akka jiranidha. Kunis daataa hanga walitti karoorfame kee hangi galmaa walakkaa gadi ta'uu isaati kan nama agarsiisu jechuudha. Gama biraatiin akka magaalaa Finfinneetti illee buufataalee filannoo jiran 1,848 keessaati buufataaleen filannoo 1,662 galmee filattootaa eegalanii akka jiranidha. Kunis kan namatti agarsiisu hanga karoorfamerraa walakkaan gadi ta'uu isaati jechuudha. Naannoo Affaaritti buufataalee filannoo jiran 1,432 keessaa kan galmee filannoo eegalee hin jiru. Naannoo Affaaritti illee buufataalee filannoo jiran 1,432 keessaa kan galmee filattootaa eegalee akka hin jirredha. Ammas irra deebi'ee kan ibsu naannoo kana lamaan keessatti jechuudha. Naannoo Amaaraatti buufataalee filannoo jiran 12,199 keessaa buufataaleen 6,558 galmee filattootaa eegalanii akka jiranidha kan isaanii xinnoo jalqabbiin akka jirudha kan namatti agarsiisu. Naannoo Beenishaangul Gumuzitti buufataalee filannoo 699 jiran keessaa buufataalee 286 qofadha kan galmee eegalan jechuudha. Gama biraatiin Gambeellaatti buufataalee filannoo 431 akka jiranidha. Isaan keessaa 383 galmee eegalanii akka jiranii kan mul'isu jechuudha. Hararitti buufataalee filannoo jiran 285 keessaa 120 galmee filattootaa akka jalqabanidha. Bulchiinsa magaalaa Diree Dawaatti buufataalee filannoo jiran 431 keessaa 209 galmee eegaluu isaaniiti. Naannoo Kibbaatti buufataalee filannoo jiran 8,281 keessaa buufataaleen 5,271 hojii eegaluu isaaniiti kan agarsiisu jechuudha. Naannoleen jalqabee xumureen gara keessatti deebisa. Naannoo Sidaamaatti buufataalee filannoo jiran 2,243 keessaa 2,117 qofaadha kan galmee eegalee. Gara naannoo Somaaleetti gaafa ceenuu buufataalee filannoo 457 akka jiran keessaa galmeen kan hin eegalle ta'uudha jechuudha. Waliigala boordiin filannoo biyyoolessaa ibsa kaleessa baaseen kan agarsiisu jechuudha. Tole qabxiilee hedduudha kan kaaste buufataaleen eegalan kunniinu jechuudha. Buufataaleen amma eegalame kunniinu akka barbaadanitti galmeessa raawwataa akka hin jirredha. Aadde Burtukaan kan ibsani. Akka fakkeenyaatti magaalaa Finfinnee kaasuudhaan ibsan. Magaalaa Finfinnee keessa namoota miliyoona 5 kan keessa jiraatu magaalaa Finfinnee keessa. Haa ta'u malee hagammaatti namoota 200,000dha kan galmaa'e kan isaan jedhan akka fakkeenyaatti kaasanii jechuudha. Reeshoodhaan magaalaa Finfinnee fudhatanii kan ibsan. Walumaa galatti buufataaleen eegalee sunu hamma jedhame san galmeessaa itti fufaan jiran deemaa hin jirudha. Sababoota muraasas kaasanii jiran. Fakkeenyaaf naannolee Oromiyaa keessa jiran godinoota Wallaggaa fi godinoota Shawaa naannoo Amaaraa godinoota Shawaa keessatti Shawaa naannoo akka Shawaa Roobitii godina addaa Oromiyaadha Kamiseefaa keessa jechuudha. Rakkoo nageenyaatti wajjin wal qabatee naannoleen kunniin
haga ammaatti filannicha kanaaf bu'oonnaa isaa seeraan akka galmee isaa itti fufaan jira kan ibsan jechuudha. Akka waliigalaatti egaa buufataalee 50,000tu jiru jedhani adde Burtukaaniini kana keessaa 25,151 qofatu galmeerra jira yookaan immoo namoonni filachuudhaaf barbaadanii dhaqanii galmaa jiru kan jedhu kan odeeffanne kanaan waliin wal qabatee egaa galmeen bitootessa galmeen filannoo jechuu kooti bitootessa 16 bara 2013 jalqabame. Guyyoottan erga inni jalqabe keessaa bitootessa 16 kaasee haga har'aatti namoonni baay'een irratti hirmaachaa hin jiranii kun ammoo maalii kan jedhu iyyuu gaafii guddaa kan kaasisuudha. Kanaan waliin wal qabatee egaa nuti kan odeeffanne maa inni guutumaan guututti naannoon Affaar Sumaalee akkasumas immoo lixa Oromiyaa kanatti gama nageenyaa kana waliin wal qabatee wanta jiru galmeen filannoo akka adeemsifamaa hin jirres odeeffannee jirra. Guutumaan guututti Beeshaangul keessaallee naannoon akka godinoota akka Matakalfaa bu'uura hagammaa guutumaan guututti akka eegalleedha kan ibsan jechuudha. Akka waliigalaatti godinaalee Wallaggaa Arfan keessatti dhimmooti kun ammallee gana hojii kan barbaadu akka ta'edha kan isaan kaasanii naannoo Sumaalee fi Affaar keessatti illee walitti bu'iinsa rakkoo nageenya naannoo sana tureen wantooti barbaadamu akka raawwanneedha. Buufataaleen filannoo kun akka waliigalaatti hojii ammaa hojjetameen walakkaa kan hin gahin jiru. Sila gara xumuraatti dhufuun kan irra ture walakkaa hin gahin akka jirudha. Egaa dhimmi kun ammallee kanaan wal qabatee gara fuulduraatti maal ta'uu qaba kan jedhu gaaffii kan sammuu namaa keessatti uumuudha jechuudha. Dhugaadha paartileen siyaasaa tokko tokko ibsa garagaraas baasaa jiru yookaan immoo yaamicha deeggartoota isaaniitiif dabarsaa jiru akka filataniif akka kaardii filannoo fudhataniif illee kakaasii taasisaa jiru. Kanaan waliin wal qabatee guyyoota haga galmeen filannoo kun xumuramutti guyyoota jiran keessatti namoonni baay'inaan irratti hirmaachuu danda'u moo hirmaatan moo kan jedhu daawwattoonni walumaan kan ilaalu ta'a. Dhimmi filannoo kun utuu keessaan bahin muummeen ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed filannoon marsaa ja'affaa bara kana geggeeffamuu haqa qabeessaaf dimokiraatawaadha kan jedhu yeroo adda addaa kaasaa turani. Isaanillee toora Tiwiitarii isaa irratti torbee kana keessa ibsa baasaniini uummanni sagalee isaa kennuudhaaf kaardii filachuu akka qabu wantoota kana yaadachiisanii jiru. Sanas ta'e kana amma magaalaa Finfinnee keessatti paartileen morkattootaa jiran karaa miidiyaas ta'e qaamaan illee magaalaa kana keessa sochii jalqabanii duulana filadhaa yeroo isaan deemsaa jirantu jira. Isaanillee ibsa kaleessa boordeen filannoo baase kanaani gana kan hojiin isaan hafu ta'uudha kan agarsiisu jechuudha. Dhugaadha namni tarii haaluma biyya amma irra jirtu irraan kaasee namni kaanii garuma yaaddoo jiru yookaan immoo dhimma nageenyaa kana waliin wal qabatee illee tasgabbii dhabuudhaan wal qabatee ta'us mala namni baay'inaan filannoo kana irratti kan hin hirmaanne garuu guyyoota hafan kana keessatti immoo jijjiirama in agarraa waan jedhu Faktii keenya isa lammaffaatti dabarru. Keenya isa lammaffaatti gaafa dabarru waa'ee koronaati kan kaasnu egaa weerarri koronaa kuni mata dhukkubbii ilmoo namaa ta'eera erga koronaan kun yookaan vaayirasiin koronaa biyya Chaayinaa magaalaa Wuhan keessatti mul'ate kaasee addunyaa guutuu waliin ga'eera yeroo gabaabaa keessatti egaa biyyoonni garagaraas kan irratti yeroo jalqabaa akkuma koronaan kun dhufeen akkuma vaayirasiin kun akka weeraraatti Chaayinaatti mudate kaasee biyyoonni akka Ameerikaa fi Awurooppaa keessallee warri jiranii baay'inaan akka Xaaliyaanii kaasuu dandeenya fakkeenyaaf baay'inaan xiyyeeffannoo guddaa isaaf hin laanne ture. Pireezidaantiin Ameerikaa duraanii Doonaald Tiraampis baay'ee qosaa turanii dhukkuba simbirroorraa dhufee dhukkuba Chaayinaati kun badaa nu yaaddessu yaaddoo nutti inuumu jechaa turani. Egaa isaan waanuma kana keessa utuu jedhan koronaan humna isaa dabalee namoota baay'ee waliin ga'ee namoota baay'ee lubbuu dabarsee jira. Namoonni koronaa kanaan yookaan vaayirasii koronaatiin du'an miliyoona 3 gaaniiru jedha odeeffannoo har'a nuti hanga gabaasa kanaatti gaafa nuti atireera miidiyaa kana waraabbamuudhaa seennu odeeffannoon ani argadhe maali miliyoonni 3 miliyoona 3 kasii kan jechuudha kan lubbuu isaanii miliyoonni 3 dhukkuba koronaa kanaa waliin wal qabatee lubbuun darbeera jedha. Egaa kana malees sa'aatii 24 keessatti namni 200,000
biyya Hindii keessatti qabameera vaayirasii koronaa kanaan. Akka biyya keenyaatti gaafa ilaallu immoo jalqaba yeroo koronaan kun haasa'amu of eeggannoon nuti goone magaalaan Finfinnee illee uummanni manaa bahuu dhiisee karra ofii cufatee taaksiilee hojii dhaabee sodaa guddaa jira ture. Sana keessatti tasgabbiin uumamee jennaan namoonni gara hojii idilee isaaniitti deebi'anii hagasuma immoo koronaan kun baay'achaa dhufee hamma yaaddoo guddaa ta'eera. Akka ministeerri fayyaa Itoophiyaa ergaa dabarsetti yookaan immoo ibsa kennetti namoonni yeroo ammaa kana qilleensa harganuudhaaf illee ventileetarii oksijiinii dhabaa jiru. Hospitaaluma kan dhimma koronaa kanaa walii wal qabatee warra yaalan Millennium Hall yookaan immoo galma barkumee akkasumas hospitaalonni mootummaa kanneen biroolleen namoonni caluma jedhanii gaafa dhukkuba biraa isaan dhukkubsatee gaafa deeman poozitiiv ta'anii mul'atu vaayirasiin koronaadhaan qabamanii. Kanaan walii wal qabatee namoonni hedduulleen bakka itti yaalaman yookaan immoo bakka kutaa ciisichaa mijataa qabu yookaan immoo ventileetarii oksijiinii kanalleen isaaniif ka'anii namoonni akka hargananiif hojjetamuudhaaf illee falli dhabamaa jira. Kanaaf of eeggannoon hin barbaachisaadha kan jedhamaa jiru. Kanumaan wal qabatee gara biyya keenyaatti akkuma dhibeen kun galeen hubannoon hawaasni dhimma kanaaf sodaanni qabu mootummaan illee dhimma kanarratti awareness yookiin sosochii uumee hawaasni bakkaa bakkatti dhimma kanaaf xiyyeeffannoon ilaate jabaa ture. Haa ta'uutii gidduutti laafaa ture gama mootummaatiinis. Dhumarratti hawaasni dhimma jalqabaa ho'eetu muummichi ministeeraallee harka dhiqachaa uummata barsiisaa turanii kantiibaan magaalaa Finfinnee duraanii obbo Injiinar Taakkalee kanneen biroo an akka bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis illee namoota hedduutu kanarratti dammaqinaan fuuldura ba'anii hawaasa barsiisaa turan. Gidduudhaan koronaan kun gaafa qorraama deeme dhimmi sirraaffatame. Akka salphumaayyuu as biratti dubbiin keetti qabxoo tokko dabaluudhaaf akaakuun vaayirasiis hammaatee isa duraa caalaa dabalaa dhufe fakkeenyaaf ofis jijjiiraa dhufe fakkeenyaaf amma yeroo ammaa kana Afrikaa Kibbaa fi Naayijeeriyaa keessatti gosa vaayirasii haarawaadha. Keessumaayyuu gosa vaayirasii haarawaa kun saffisaan kan darbu jechuudha. Isa duraa caalaa jechuudha. Kun ammoo maal fidee guutumaan guutuutti namatti yerootti daddafee waan daddarbuuf baay'ee babal'ataa dhufe jechuudha. Kun ammoo rakkoo guddaa keessa seene keessumaayyuu biyyooti hiyyeeyyiin cittoo irraan fantoo isa jedhan sana jechuudha. Duraayyuu dinagdee isaanii gadi bu'aadha, qabeenya isaanii gadi bu'aadha. Koronaan kun dabalamu waan biraati. Keessumaayyuu biyyoonni xixiqqaa haa jennu malee biyyoonni gurguddoo ta'an fakkeenyaaf kaasuu dandeenya. Ameerikaa fudhachuu dandeenya, Xaaliyaanii fudhachuu dandeenya, Hindiin fudhachuu dandeenya. Biyyoonni gurguddoon qabeenya guddaa qabanii waan kana sarvaayival gochuu danda'anii talaallii qorichaatiif maallaqa doolaara tiliirila hedduu ta'e kan baasanii isaan jalaatti miidhamanii jechuudha. Kan hammas baasaniitu ofirraa waan kana ittisuu hin dandeenye. Kanaaf balaa addunyaa kanarratti dhufee yeroo ammaa kana ilma namaaf ta'aa jiru jechuudha. Kanarratti abbooma carraa taganyii saamaa jirra. Gara taganyittis hin deebina. Kanaan walii wal qabatee saayinsistoonni akka addunyaa warri fayyaa irratti yookaan immoo dhukkuba weerara ta'an irratti qo'annoo fi qorannoo adeemsan maal jechaa jiru. Vaayirasiin koronaa kun yeroodhaa gara yerootti of jijjiiraa dhufuunsaa qo'annoo fi qorannoo isaan adeemsaa jiran irratti illee gufuu guddaa akka ta'aa jirudha. Fakkeenyaaf talaallii walii wal qabatee dhimmoonni nuti kaasnu hin jira bal'inaanii garuu talaalliin inni jalqaba kennamaa jirullee dhiibbaa garaagaraa fuudhaa jedhamaa jira. Kanaaf biyyoonni dhorkan jiru, kan fudhachaa jiran jiru, kan homaan arganne jiru. Kanaan walii wal qabatee dhukkuba kana yookaan immoo weerara vaayirasii kana guutumaan guututti saayinsistoonni addunyaa to'achuudhaaf illee baay'ee rakkachaa jiru. Akkuma tikaaste gara biyya keenya gaafa fiddee ilaaltu haala qabatamaa biyyi keenya keessa jirtuu fi xiyyeeffannaa hawaasni keenya dhimma koronaa vaayirasiif laatee jiru laafaadha. Kaleessa amma Dr. Mangistuu Baqqalaa hoogganaan biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa ibsa laatanii turan. Ibsa laatan kanaan maal isaan kan isaan hawaasa akeekkachiisanii namoonni dhibee kanaan of beekan illee hawaasa keessa callisanii deemuun akka mul'atu. Aadaan yeroo namni boqotu yookiin du'u lafa awwaalchaatti geessu biyya keenya keessa jiru kan dura baratame sun ammallee sodaa koronaa vaayirasii kan hin qabne akka ta'e keessattuu kan isaan kaasan iddoo boo'ichaatti namoonni wal hammatanii boo'uun dhangala'aan finyaanii fi jara nama jiru kana namoonni miira kee galanii jiran kun dhibee kana caalmaa daddabarsaa jira. Namni iddoo boo'ichaa deemee dhibee kanaan saaxilamillee akka jiru kaasanii turan. Kanaaf akka waliigalaatti akka biyya keenyaatti seeronni ba'an jiru.
seerota sana irratti kaleessi ibsa laatamee jira. Kan kaa'amee jira. Namoota dhorkaa sana darban maal gochuu qabnaadha. Asirratti nuuni kan hawaasaa fi dhaamsa qophii keenyaa ta'uu mala jedhani waa'een seeraa kan biraadha. Dhimmi kun dhimma lubbuu ofii oolchachuu, dhimma mana ofii oolfachuuti. Ati yoo har'a jiraatte bor argita waan ta'eef hawaasni seera kan biraa itti himamu dirqisiifamu dhiise yoo namni tokko ittiin dhibee kanaan tuqame nama meeqan tuqsiisuu danda'a. Rakkoo akkamii mana kootti fida waan jedhu kanaaf hawaasa ofiisaaf dursa laachuu qabaadha. Baay'ee abiddaanis taphachuu ta'a bar. Namoonni amma magaalaa Finfinnee kana keessatti illee gaafa taaksiidhaan sochoonu maaskii kaachuun dirqama ta'eera. Dirqama maaskii haguuggii afaanii funyaanii kaa'ateetu ka deemtu. Achirratti waan ati biraan dabarre tokko maaskii akka kaa'atu malee finyaan irraa fuudhee as jala kaa'atee deema. Inni kaan kana dhorkataa bakka kanatti vaayirasiin koronaa bakka ittiin inni seenu hin qabu waan ta'eef dirqama kan barbaachisu. Poolisiin waan na lolee dhufi dabarre malee ofitti amanee kaa'achaa jiru. Konfiidensii akkamiin maal kaasise yaadni keessan akkuma jiru ta'e poolisoonni magaalaa kan keessa waan taajjabdu keessa namoota hundumaa yoo argan nama garii jechuudha illan tuqani isaanummaanuu jechuudha namni akkasuma maaskii osoo hin kaa'atin osuma deema. Abbooma waanumatti kaaste kanarratti konfiidensii akkamii qabu namoonni utuu maaskiin kaayatiin taaksii keessa iddoo garaagaraa maaf deemu namoonni kun lubbuu ofiitiif yaadanii yookaan immoo maatii ofiitiif yaadanii gaafi jedhu na keessattuu yeroo baay'ee nan arga dargaggeessas nama guddas daa'ima waan akkasii hundumtuu maaskii malee gaafa deemu gaafisittuuma kuni ibiddaan taphachuudha kun immoo dhimma lubbuu waan ta'eef hawaasni keenya kan magaalaa keessa jiru akkasumas kabaadiyyaa jiru kabarate kan hin baranne qonnaan bulaa daldalaa ogeeyyiin kanneen biroo dhimma garaagaraa irratti warri jiran hundumtuu dhalli namaa kan jedhame hundumtuu of eeggannoo koronaa kanarraa laachuu fi qaba. Walitti hiikuun illee hin barbaachisu. Wal tuquun lamaa jedhamiti seerrisa. Kanaaf gaafa akkas jettus harganuun keenyaafuu yookaan wal tuquun keenyaafuu kanarraa of eeggii jedhamaa jira. Wanti kuni labsii ati jireenya kee borii itti fufsiisuudhaaf ofirratti labsituudha malee namni biraa kan fuudhee sirra kaa'u miti. Of eeggachuun dirqama keeti. Gaafa ati of eeggattu maatii keetis yookaan immoo hojjetaa amma ijoolleen nuti mana kana keessatti hojjennu of eeggannaan nuti nagayaa taana gaafa asii baanus of eeggannee magallaa of eeggannee mabaana. Of eeggannoon kun immoo nu hunda fayyada malee qaamni tokko of eeggadhu waan nu jedhe qofaaf miti wanti kun kan ta'u. Tole akkuma ati amma kaastee ibsa kaleessaa sana irratti maaltu jira akka biyya kanaatti ogeessi fayyaa qabnu ga'umsa dhibee kanaaf yaalii kennuu danda'an muraasa akka ta'an isaan kun illee akka fakkeenyaatti hospitaala Tukur Ambassaa yookiin magaalaa Finfinnee keessatti bakkeewwan adda addaatti namoonni dhibee kanaaf tajaajila hawaasaaf laatan akka isaan dadhaban yookiin akka isaan boqotan dhibee kanaan kan hospitaala Riferaala Yuunivarsiitii Wallaggaa Naqamte irraa akka isaan dadhabanidha kan isaan kaasan. Asirratti maa'inni wanti isaan jala muranii kaasanii meeshaan oksiijiniin wayini sirna argansuu ittiin sirreessuun danda'amu kana akka biyya keenyaatti galtee jirturre xinnoo akka taate humna nama dhufaa jiruu fi meeshaan jiru kana waliin wal simaa akka hin jirre. Kana waliin wal qabatee immoo namoonni borii biyyattii tana fayyaduu danda'an ogeeyyiin fayyaa barataan daldalaan namoonni hedduu dhibee kanaan lubbuu dhabaa akka jiran dhaamanii jiru. Kanaan waliin wal qabatee egaa hawaasni keenya of eeggannoo dirqama. Fayyaan faaya bishaan uumamaan dacheen Oromoo bareedduudha. Bishaan jira. Namni hundinuu yeroo hundumaa harka ofii yoo dhiqate saanitaayizarii yoo argate yeroo yeroodhaan yoo ofitti afuufee namarraa yoo siiqe yoo mallattoolee ofitti arge mallattoolee akka qufaasisuu akkasumas bowwaa faccisuu harganuu dadhabu kanneen mallattoolee kana yoo of arge of adda baasuu isolate of gochuu jechuudha. Kophaatti taa'ee kophaa of obbaasee maatii ofii irraallee obbaasuun barbaachisaadha. Akkasumas immoo yoo daandii sochoo maaksiiwwan kaa'achuu kunniin dirqama. Namni namatti himeef osoo hin taane kun fayyaadha. Fayyaan faaya. Yoo fayyaa qabaatte bakka hunda kan ga'uu dandeessu. Yoo fayyaa qabaatte waa hundumaa ni dhaqqabda. Hamma barri kun darbuuf bara furguggee gadi jedhanii jala darban akkuma jedhaman san amma jaalalleewwanis yeroo itti rakkataa jiran akka taa'edha kan ibsan. Ni dhaqqaba hunduu ni ga'a. Kanaafuu waa akkana kanarratti xiyyeeffachuu gochuun baay'ee barbaachisaadha. Egaa addunyaan teenya dhimma baay'ee bowwuu mataa ta'e kana keessa vaayirasii koronaa kana keessaalee dandamachuudhaa fi ammas callistee hin teenye baay'ee addunyaan ilmoon namaa jireenya borii isaa fooyyeffachuudhaaf yookaan immoo borii koronaa kanarra aanee koronaa injifachuudhaa fi tattaaffii garaagaraa gochaa jira. Kana keessaa talaalliin illee hojjetamaa jira. Talaalliin akka biyya keenyaattis kennamaa jira. Egaa namoonni hedduu talaalamaa jiranii lakkoofsaan muraasa osoo ta'e biyya keessa galee akkasumas biyyoonni Awurooppaa kanneen kan akka Ameerikaa illee kanneen biroo warri koronaa kana yaalaa turanii jiru.
gidduu irratti garuu dhimma talaallii kanaa waliin wal qabatee talaalliin koronaa vaayirasiidhaaf kennamu kuni rakkoo qabaa waan jedhu dhagaa turre qo'annoo fi qorannoo garaagaraa irrattis namoonni dhimma kana irratti hojjetan gaafa ibsa laatanis dhageenya irraa kanaan waliin wal qabatee sammuu namaa keessatti itituu dhiigaalleen akka fiduu danda'u yookaan immoo namoota waan kana waraanaman keessa akka carraa namni tokko dhiphina sammuu yookaan immoo baay'ee dipireeshinii keessa galuu waan akkasii suni hin mudataa kan jedhus ka'eera waan ta'eef mee waa'ee talaallii kana immoo yaada qabnu waliif haa jijjiirru. Talaallii kana irratti keessumaayyuu talaalliin kun fakkeenyaaf yuunivarsiitonni hedduu kanneen akka Oxford fa'aa qorannoo hedduu taasisuudhaan qorichoota adda addaa fidanii jiran AstraZeneca fa'aa fi Johnson kan jedhu kaampaaniin Ameerikaadhaa kan kaampaanii Ameerikaa haa ta'u malee kan oomishe garuu isa Beeljiyeem jiru akka ta'e kan ibsine akkuma amma ati kaastee itituu dhiigaa fidaa jira. Itituu dhiigaa kanaan talaallii kana dhaabanii jiran adda kutanii jiran Ameerikaan adda kuttee jirti akkasumas gamtaan Awurooppaa adda kuttee jirti jechuudha. Afrikaan kibbaallee akkasuma. Afrikaan kibbaallee adda kuttee jirti. Keessumaa Afrikaan kibbaa biyyoota Afrikaa keessaas ta'e biyyoota talaallii kana daddafanii fudhatanii lammiilee isaatiif raabsan keessa kan turte. Garuu ammoo erga waan kana dhageettee booda itituudhaan waan tokko akka hin gabaasneedha. Gabaasni BBCdhaa kan mul'isu yeroo darbe kan mul'ise jechuudha. Namoota ititan yookiin dhiigni isaanii itite biyyoonni kaawwan himaa turan fakkeenyaaf Ameerikaan namoota 6 kan ta'an irratti argee jira namoonni dhiigni isaanii itite kan jettu ibsitee turte Afrikaan kibbaa garuu waan kana hin mul'isne hin himne jechuudha. Haa ta'u malee amma talaallii kana talaallii Johnson jedhamu kanaa fi AstraZeneca kana fa'a dhaabdee akka jirtudha lammiilee isiitiif kennu. AstraZeneca kana kan oomishte Chaayinaadha. Chaayinaatu oomishee biyyoota kanneen birootiif. Oxford University keessatti kan oomishame AstraZeneca kan oomishee Oxford Universitydha UK keessatti jechuudha. AstraZeneca keessumaayyuu isa Johnson irraa side effectiin isaa gadi bu'aadha kan jedhamu. Side effectiin inni itituu dhiigaa irratti fidullee gadi bu'aadha kan jedhamu haa ta'u malee innis akka dhaabbatee jirudha yeroo. Hawaasni biyya keenyaa garuu kan kennamaatiif jiru AstraZeneca kana. Kanaan haga ammaatti namoonni miidhamne jedhanis gara miidiyaatti ba'anii namoonni dubbatanii jiru waan ta'eef akka waliigalaa akkuma tikaaste dhimma kanaaf ammallee World Health Organization yookiin Dr. Tedros Adhanom dhimmoota kanaan hanga yoona akka dhibeen kun talaalliin kun dhibee qabu kan kaasan hin jiru talaalamuu qabdudha kan isaan kaasanii fakkeenyaaf Taayilaand talaallii kana dhaabdeerti ergi dhaabee booddeedha Deenmaarkii fi Noorweey ergi dhaabanii booddeedha talaallii kana dhaabuutti kan dhufte. Isaanis akka hojjettee amma sodaa dhiiga kan tarsaa waan jedhu sanadha. Garuu dhimma kan tarsuu dhiisuusaa hanga ammaa qorannoon geggeeffamaa jiraadha malee geggeeffameera side effectii kana qabaa. Wanti jedhamee dhaabbanni fayyaa addunyaa dhimma kanarratti adda baasee hawaasa kanaaf kennan jiru. Biyyoonni amma murtoo mataa isaaniidha kan isaan talaallii kana biyya isaanii gashuu fi gashuu dhiisuu irratti walii galanii itti jiran. Akkuma xiqqaatu gara biyya keenyaa ergii seenii hawaasii biyya keenya keessatti fedhiinni qabu akkam akka ta'e amma wana gara biyya keenyaatti wanti ibsamee jiru. Garuu talaalliin kun biyya keenya galee talaalamuu eegaleera hawaasi biyya keenya. Sodaa kanaaf ammoo akka biyya keenyaatti wantooti kaan kan hin jirre ta'uu isaatii jechuudha. Kanaan walii wal qabatee abbootiin amantaa namoonni beekamoo hedduulleen gara fuula miidiyaatti dhufanii gaafa talaalaman argaa jirra. Akkasumas ammoo ogeessonni fayyaa kana malees namoonni umuriin isaanii 60 fi 65 ol warra jiran dabalata namoota dhibee garaagaraa fakkeenyaaf akka sukkaaraa akka dhiibbaa dhiigaa jarreen warra dhukkuba akkanaa kana qabanii akka biyyaatti talaalamaa jira. Kanaan walii wal qabatee egaa akkuma taganyiin jedhee addunyaan ammas koronaa kan injifachuudhaaf tattaafachaa jirti. Garuu koronaan to'annoo jala hin oolle to'annoo jala oolchuudhaaf namnis dhukkuba kanarraa yookaan taatee amma addunyaarra jiru kanarraa of oolchuudhaaf dirqama guutuun addunyaa ilmoon namaa of eeggachuu keessumaayyuu asirratti jechuudha namoonni gurguddoon addunyaarra jiran fakkeenyaaf Dr. Tedros Adhanom akkuma amma duratti taganya ibse ammas soolushinii isaan kaayanii wantoota dura kaawamanii turan fakkeenyaaf waan akka maaksii kaawachuu saanitaayizerota adda addaa fayyadamuun waan guddaa akka ta'edha odeeffannoo guddaa akka ta'edha isaanis ammas kan kaasanii jechuudha keessumaayyuu waa'ee talaallii duratti irratti isaan dhiyeessii isaanii qeeqaa kan turan dhaabbata gamtaa Awurooppaa fa'a
dhiyeessii isaan taasisaa jiranii gadi bu'aa waan ta'eef qeeqaa kan ture dhaabbanni fayyaa addunyaa. Garuu akkuma manni kaasee qorannoo kanaan isaan qorannoo haarawaa fidanii hamma uummatatti beeksisanii fi talaallichis ofitti fufanii fedhii waan qaban fakkaatu. Garuu ammoo biyya keenya keessatti akkuma isin jettan kennamaa jira. Namoonni kana argan baay'ee jiru biyya keenya keessatti. Talaallii kana waliin gahuuf baay'ee ulfaataadha. Oksijiiniin faatuun amma rakkoo akka ta'ee fi manni yaalaa hundinuu akka guuteedha. Manni yaalaa fagaalaa Finfinnee keessa jiran baay'ee isaanii akka guuteedha. Namni dura rakkoo kanaan qabamee arjanti ta'e yookiin baay'ee hatantama keessa jira gara nama 500 yoo ta'e amma gara 1000tti kan ol guddatee jiru akka ta'edha kan ibsamaa jiru. Baay'ee kanarratti akkuma jiraattota magaalaa Finfinnee kana keessatti illee nama 3 keessaa namni tokko poozitiif ta'uu mala waan jedhutu yeroo darbe haasa'amaa ture miidiyaa kanarratti. Kanaaf namni anarra hin jiru jedheelleen of dagachuu hin qabu yookaan immoo ebelutu qabame jedhee ani bilisa jedhee haasa'uu hin danda'u waan ta'eef dirqama hawaasni namni baay'een waan kana yoo qabame namni baay'een jechuudha yoo qabame iyyuu mana taa'a yookiin mana tura. Mana turuun sun gaariidha. Garuu ammoo mana yoo ture maatii waliin tura. Namni keenya ammoo fayyaalessa. Manni biyya keenya fayyaalessa. Yoo qakkeenes qabee si hammataa sitti jiga. Fuudheetu dabarsa walitti dabarsa. Akkuma itti kaaste koronaan guutuu addunyaatti humna ol ta'aa jira. Haala yaaddessaa irras ga'eera. Sababiin itti kana ta'ee fi ogeessonni fayyaa waan kana lafatti qaban dhaban yoo irratti qabanneedhaan boriyaa iddoo biraa ga'a. Hanga bifa jijjiirratee sadarkaa deemsa isaa babal'ifachaa jiru irra ga'eera. Furmaanni waan kanaa tokkoof tokko hanga danda'ame hawaasni ofiisaaf of eeguu dursa ofiisaaf laachuudha. Dhimmi kun dhimma mana tokkitti nam tokko yoo dhibee kana fuudhee deeme nama hagamii waliin ga'ee balleessuu danda'a wanti jedhu kun dhimmoota anis ta'e ati ofii keenyaaf jennee waa'ee jireenya mataa keenyaaf jennee waa'ee keefituu hin taane waa'ee koof jedhee dursa ofii ilaallee irratti of eeggannoo qabu ta'utu irra jira. Keessattuu amma gara fuula keenya duraa kana ayyaanatu jira. Ayyaana kan hordoftoota amantaa ortodoksii tsoomii kamuuf kaasa adeemaa jira. As keessatti haalli namoonni waliin bakka tokkotti waliin nyaachuu waliin dhuguu bakka tokkotti tsoomana hiikuu kana jira. Isaan kun illee as keessatti dhimmi kun dhimma salphaa miti. Bor arguudhaaf har'a of eeguu qabdaati. Kanaaf hawaasni gama kamiin iyyuu dhukkubsatee mana yaalaa dhaqee waan itti yaalamu dhabuurra ofiisaaf of yaaluu waan danda'uuf hanga danda'amee guutummaa guututti dhibee kanarraa of baraaruu hin danda'a kan jedhuudhaan akka dhuunfaa kootti kan hin qabu jechuudha. Egaa waa'ee koronaa erga hagana jennee waa'ee hidha haaromsa Itoophiyaa kanaa walii wal qabatee qabxiilee jiran daawwattootaa fi kaasnee gara dhimma itti dabarra. Hidha haaromsa Itoophiyaa kanaa walii wal qabatee egaa ijaarsi isaa erga jalqabee waggaa 10ffaarra jirra. Egaa bishaan yeroo jalqabaatiif guutamee jira bara darbee waggaa 2ffaatti dhufaa jira. Marsaa 2ffaadhaafis Itoophiyaan bishaan guutuudhaaf ejjennoo irra jirti. Gibxii fi Suudaan ammoo bakka nuti hin jirretti yookaan immoo bakka nuti ittiin amannetti wanti kun taasifamuu hin qabu yookaan bishaan marsaa 2ffaa guutamuu irra hin jiru jechaa jiru. Kanaan walii wal qabatee illee mariin biyyoota sadeenii akka gamtaa Afrikaatti jalqabamee ture. Sanaan walii wal qabatees waliigaltee hin argamne gara biyya Ameerikaatti imalame. Achittis bakka Donald Trump bakka bu'oota isaanii bakka ka'anitti Ameerikaatti wanti kun irratti mari'atamee ture. Waliigalteen garuu irratti hin gahamne. Amma yeroo sadaffaadhaaf gara gamtaa Afrikaatti deebi'ee yeroo darbe keessatti Kinshaasatti yookaan immoo magaalaa Koongoo guddittii Kinshaasatti mariin taasifamee ture. Kanaan walii wal qabatee illee biyyoonni sadeen Itoophiyaa, Gibxii fi Suudaaniin waliigaltee irra gahuu hin dandeenye. Ammas gaaga'amama biyyoota sadeen gidduu jiruun itti fufee jira. Hidha haaromsaa kanarratti akkuma amma ati kaastee hidha haaromsaa kun waggaa 5 keessatti ni xumurama kan jedhamee ture. Haa ta'u malee waggaa 10 lakkoofsisee jira. Baasii isatti boolle doolaara biiliyoona 5 akka ta'e kan ibsamu. Hidha haaromsaa kun yoo guutame indaastriiwwan naannawa Itoophiyaa jiran indaastriiwwan hedduu rangochuudhaaf paawarii qaba yookiin humna qaba jedhamees jira. Itti dabaluudhaan biyyoota ollaatiif ammoo humna ibsaa dabalata akka dabarse yookiin akka tajaajiluudha kan ibsame. Kanaan alatti ammoo humni ibsaa kun haga ammaatti paarsantaa 100 keessaa 80
kan raawwatamee jiru. Ji'oota dhufan keessatti yookiin ji'a amma ganna dhufu kana keessatti Itoophiyaa marsaa lammaffaa guutuudhaaf akka ta'aa jirtudha. Haa ta'u malee akkuma amma ibsitee bakkoota hedduudha. Kaayirootti walga'iin ta'ee jira, Waashingtanis taa'amee jira, Finfinnee keessatti taa'amee jira, Koongootti dheengaddas taa'amee jira. Garuu ammoo waliigaltee malee haga ammaatti xumuramee jira. Amma ammoo onlaayiniidhaanis yeroo itti deddeemaa turedha. Erga vaayirasiin dhufee as ammoo kallattii onlaayiniitiin wanti kun kan gaggeeffamaa ture. Mari'amatamaa ture. Garuu ammoo solushiniin irra hin geenye hanga ammaatitti. Garuu ammoo madda oduu sanaa tokko akka ibsetti Suudaaniin hidha laga Jabal Awaliyaa jedhamu osoo Itoophiyaa marsaa lammaffaan guutiin dura akka guuttattuudha bishaan achi jiru. Akka guuttattuudha osoo Itoophiyaan bishaan kana as jala hin guuttatin isaanis dursanii akka guuttatanidha madda oduu kun kan gabaase. Garuu ammoo Itoophiyaadhaan akka hin guunne yookiin ammoo waliigaltee irra amma gaamutti akka hin guunne kan isaan jedhani. Garuu ammoo koofiitii daddafanii jala kan guuttatanidha kan mul'isu jechuudha. Akkuma ati kaaste dhimmi hidha haaromsaa kun gaafa jalqabe waggaa 10 dura dhimmoota uummatni Itoophiyaa tokko ta'anii daandii tokko irra akka fiigicha maraatoonii wayii fiiga wayii fakkaata ture. Wal harcaasaa dhufe. Ijaarsa yeroo tokko persentii 70 jedhamee achi gara 60tti dhufee wal jalaa siqaa wayiiti. Amma olmoos gidduu kana ibsa kenname persentii 80 irra geeraadha. Sanas haa ta'u kana dhimma kanaan wal qabatee Gibxiif Sudaan ejjennoo wal fakkaatu wayii qabu turan. Gibxi jalqabumaa kaastee dhimma kana kan deeggaraan turre Sudaan booddee kanadha kan isheen ofitti dabalte. Sanarraa kaasee mariiwwan bakka adda addaa ta'an irratti ejjennoo wal mormu lamadha kan isaan qabatanii deeman. Gibxiif Sudaan ejjennoo waan kun akka ittiin deemamne qabanidha. Itoophiyaan immoo waan jalqabe kana abbaa mirgaatiitti adeemuu qaba waan jedhu qabdi. Jaarsolii adda addaa waliin mari'atanii yeroo isaan itti karaa dhufanii biyya keetti ibsa adda addaa laatu. Ibsa laatan kanarratti ejjennoo mootummaan qabu bara kana mootummaan Itoophiyaa marsaa lammaffaa karaa kamiinuu guutuun qabaa kan jedhudha kan inni jala muree itti mee dhufe. Sanarraa ka'ee Gibxi fi Sudaan beekamtii keenya malee ta'uu hin qabu waan jedhu gaafa isaan. Beekamtii caalaalleen Gibxiin kan jechaa jirtu akkuma gaanfa Afrikaa kanarratti Itoophiyaan marsaa lammaffaa bishaan kana guutte taanaani balaa hamaatu gaaga'ama hamaatu dhufa waan akkasii sodaachisuuf illee baay'ee jira. Waan fakkaata dubbiin kun keessumaa Alsiisiin jechoota akkana yeroo dubbatanii dhimma siyaasaatiif waan itti fayyadaman natti fakkaata. Biyya isaanii keessa keessumaa gaagama keessa akka jiranidha. Maddeen miidiyaa biyya isaanii kan yeroo hedduu kan mul'isanii Aljeeziraan achi keessatti hojjechuu hin danda'u malee odeeffannoo hedduu gabaasuu danda'a. Garuu Aljeeziraan Ijipti keessatti guutumaan guututti hin hojjetu beekamaadha kun. Garuu ammoo maaliidhaaf yeroo baay'ee qondaaltonni kun waa'ee kana jilaganii keessumaa yeroo paarsentaa 80 gahetti waan kana oo'isanii miidiyaaleenis yeroo amma kana oo'isee waan kana kan ajandaa ta'e guddaa ta'e kan deemaa jiranii Sudaan Ijipti keessatti dhimmi siyaasaa waan cimaa keessa waan jiruuf rakkoo akka ta'edha. Kanaaf dhimma siyaasaatiif Alsiisii itti fayyadamaa akka jirudha kan ibsamu jechuudha miidiyaalee biyya isaaniitiin. Kanarratti Itoophiyaan kan amma jechaa jirtu yaada tokkodha. Gaafan ani hidha Abbayyaa kana xumuru yookaan gaafan bishaan guutumaa guututti hidhaan Abbayyaa kun xumuramee gaafan gara hojiitti galu biyya Gibxii yookaan Suudaanii yookaan kanneen biroo yaa gadi jiran hubuufatuun ta'een isaan miidhuufatuun ta'een hiyyummaa keessaa bahuu waan hin barbaaduu fi dirqama lammiileen koo dinagdeen isaanii guddachuu qaba, ifa argachuu qabu, beela keessaa rakkoo keessaa bahuu qabaadha. Inni kun fedha uummata hundaati. Kanaan waliin wal qabatee egaa ammas marsaa lammaffaan otoo bishaan kuniin hin guutamin dura ogeeyyii Gibxis Sudaanis ogeeyyii isaanii akka fuudhanii waliin mari'atanii akka dhufan xalaadhaan gaafattee turte. Gaafattee turte garuu Gibxis Sudaanis heeyyamamoo miti waan kanarratti. Ambaasaadar Diinaa Muftiillee dhimma kanarratti ibsa baasaniiru. Nu dhaggeessuu hin dandeenye hin didanii waan jedhu. Kanaaf bira darbuu hin danda'u yoo bara kana hidha marsaa lammaffaa kana guunnu ta'e naannoo doolaara biliyeena tokko. Doolaara biliyeena tokko dhabna. Kana dhabuu hin qabnu kanaaf immoo nuun sanas ta'e kana hidhaa haaromsaa kana marsaa lammaffaa bishaan guunnaa kan jedhu ejjennoo isheen qabattee jirti. Erga Itoophiyaan ammoo isaan affeertee isaanis deebii hin laanne amma muummichi ministeeraa Suudaanii Abdallaa Hamdook ammoo akka ministeeraatti yookaan immoo akka pirezidaantitti fakkeenyaaf akka biyya keenyaa muummichi ministeeraa akkasumas muummichi ministeera Suudaanii fi pirezidaantiin Gibxii wal arguudhaanii viidiyoo konferansii secured ta'een yookaan immoo gama odeeffannoon isaa ifan baaneeni waliin mari'achuu qabnaa yaada jedhus
Abdalla Hamdookiin yaamicha kaleessa beeksanii turan. Sana kan beeksan maaltu jira seetee torbee madarbe kana keessa dhimmi hidhaa haaromsaa dhimma gamtaa biyyootni kun sadan hiikkachuu danda'anii biyyoota alaa wajjiniin biyyoota Afrikaa biroo wajjin walitti dhufeenya dhimma kanaan qabatu uumamuun qabu kan jedhudha kan isaan kaasan. Gibsii fi Sudaan garuu maal barbaadu dhimma kana biyyootni Afrikaa biyyoonni akka Ameerikaa fa'a akka keessa galanii dhiibbaa uuman barbaadu. Garuu sanas ta'e kan Itoophiyaan yeroo darbe yeroo Doonaald Tiraamp waa'ee hidhaa haaromsaa fi Gibsii akkas gochuu dandeessedhanii ibsa daatan sanallee ejjennooma har'a qabattee jirtu kanadha kan qabattee jirtu. Biyyoota yaa gadi jiran miidhuun barbaadu kan kootti immoo fayyadamuun qaba. Waan jedhu kanadha ejjennoo isaan qabatanii jiran. Sanarraa kaaseetii jechuudha pirezidaantiin wayii muummeen ministeeraa biyya Sudaan kaleessa kan ibsa kana baasan jechuudha. Kanaan waliin wal qabate Itoophiyaan fedha isheen qabdu bara 2015 akka lakkoofsa Awurooppaatti waliigaltee taasifamee ture. Biyyoota sadan kana gidduutti ogeessota biyyoota kanaan. Dursoota biyyoota kanaan pirezidaantii Alsiisii akkasumas ammoo pirezidaantii Sudaan duraanii Albashir akkasumas muummichi ministeera Itoophiyaa duraanii obbo Hayilamaariyaam Dassaalenyiin waliigaltee tokko irra ga'anii turani bara 2015. Yennaa sana rakkoon kamiyyuu gaafa uumamu gamtaa Afrikaadhaan rakkoon kun akka hiikamuu qabu waliigalanii turan tokko. Lammaffaa waliigalteen isaanii pirezidaantiin Gibsii akkasumas pirezidaantiin Sudaanii fi muummichi ministeera Itoophiyaa Hayilamaariyaam Dassaaleny yeroo sanaa jechuudha. Gaafa waliigaltee kana raawwatan ammas muummichi ministeera biyya Itoophiyaa akkasumas pirezidaantiin Albashir yeroo duraanii kan Sudaan akkasumas Alsiisiin nu bira darbee kan qaama biraa bira dhaquu miti dhimmi kun dhimma keenya waan ta'eef walumaan taanee rakkoo uumamu infurraa Itoophiyaanis hidhaashee haa hojjetattu hidhaan Abbaayyaa haa hojjetamu waliigaltee jedhuun ture yeroo darbe 2015tti kan wanti jedhan kan waliigalanii gargar ba'an ammas Itoophiyaan ejjennooma yeroo sanarratti waliigaltee isaan taasisan of harkaa qabdi waan ta'eef sanuma ejjennoon ishee baay'ee rakkoon amma deemaa jiru kuni rakkoon biyyoonni kun waliigaluu dhaban baay'een isaanii parsentaan 90 akka waliigalanidha kan himamu parsentaa 90 waliigalanii rakkoo teeknikaa parsentaa hafte parsentaa 10dha waliigalteerra ga'uu kan dhaban waliigalteerra ga'uu kan dhabaniif ammoo akka rakkoo guutiincha irratti amma waan ta'eef rakkoo bishaan guutuudha nagalla irraa yookiin rakkoo biraanaaf fida odeeffannoo gaanaa kennuu qabdi diina muftiin ammas biraanii tuquu yaaleera ibsa kennanii turan guyyaa har'aas jechuudha ibsa isaan kennan maalidha odeeffannoo gahaa ta'e nuti kallattii qajeela ta'een kennaati jira haa ta'u malee isaan akkaataa odeeffannoo isaan ittiin kennaa jiran nuuf fudhataman qabudha yookiin ammoo isaan akka isaan odeeffannoo nu kennanii odeeffannoo isaanii irratti hundoofnee waan kana hojjennu akka fedhanidha. Kan isaan barbaadan waa'ee Gibsii fi Sudaan erga waa'ee gaanfa Afrikaa kana kaasne dhimma tokko toon tuqiin biraan dabarru Sudaaniin egaa daangaa Itoophiyaa dabartee seenteerti Itoophiyaan Sudaan daangaa koorraa akka deemtu yookaan immoo daangaa koo gadhiistee lafa koo gadhiistee akka baatu jettee akka addunyaatti iyyata ishee gashatteetti IGADis waan kana ragaa ba'eera Itoophiyaan kan himatte waan sirriidha Sudaan gaanfi Afrikaa yeroo ammaa kana yeroo nagaatti barbaadu irratti darbitee daangaa Itoophiyaa dhiibdee seentee waan kana raawwachuun ishee baay'ee kan dhimma nageenyaa kana irratti gufuu ta'uu waan danda'uu fi Sudaan daangaa Itoophiyaa gadhiistee yookaan immoo lafa Itoophiyaa gadhiistee bakka isheetti akka deebitu yaada jedhu IGADinis torbee kana keessatti kaaseera egaa miidiyaaleen hawaasaa waan kana irratti hedduu dubbatamaa jira miidiyaaleen garaagaraa odeeffannoo kana faarsaa jiran. Asirratti qabxii tokko dabaluudhaaf Sudaan daangaa Itoophiyaadha erga asiin ta'e booda Itoophiyaa yeroo hedduutti kana ibsaatti kan jirtu jechuudha. Daangaa kee keessa seentee jirti daangaa keessa seentee ammoo nattuu dhaadataa jirtidha kan jedhu. Kanaafuu akkuma ammatti kaaste rakkoon biyyoota Afrikaa kun baay'ee isaanii waliin furuu irratti hanqina qabu. Rakkoo ofii isaanii kana hamma dhaabbanni mootummoota gamtoomanii wayii ammoo biyyoonni gurguddoo akka Ameerikaa yookiin Raashiyaa biyya jajjabduu humna qabdu wayii jalatti fiiganii hamma isaan furanitti rakkoo ofii furuun rakkoodha. Kanaafuu rakkoo isaanii osoo walumaan furanii gaariidha. Keessumaayyuu rakkoo guddina addunyaa irratti yoo ilaalle durumarraa biyyoonni gurguddoo ta'anii dirqama biyyoonni xixiqqoon isaan jala akka deeman barbaadu. Sard warri biyyoonni jedhaman jechuudha. Biyyoonni gadaanoon yeroo baay'ee ideoloojima biyyoota gurguddoo irra jiran biyyoota akka Ameerikaa fi Raashiyaati Chaayinaa kana jala kan deeman malee ideoloojii ofii isaaniitii uumatanii socho'uu
waan hin dandeenyee fi biyyuma kana jalatti kan isaan dhiibaman waan ta'eef ammas sammuun akkasii sun waan keessaa hin baanee fi hooggantoota biyyoota kanaallee ofii isaaniitti murtii irra ga'uu danda'an. Kanarratti yaadicha hin dheeressinuuf malee Suudaaniin iyyuu fedha Itoophiyaa waliin wal dhabuu qabdi jedhee yaadu akka nama dhuunfaa tokkotti. Dhiibbama Gibsi irraa dhufe malee Gibsi illee osoo biyyoota akka fakkeenyaaf amma Suudaan waliigaltee hedduu raawwattee turte hamma bara Tiraamp keessa biyya dura waggaa dheeraa wal lolaa turte Israa'eliin waliigalteerti. Kun dhiibbaa eenyuutiin ta'e dhiibbaa Ameerikaatiin ta'e yeroo san. Ameerikaan dhiibbaa waan taasifteef deebitee isii waliigalte Suudaan biyyi kun jechuudha. Hundi isaaniitu biyyoonni Afrikaa baay'een isaanii fedhiin qaban ofii isaaniitti wal lolu. Meeshaa waraanaa amma yooma Itoophiyaa fi Suudaanii wal lolte meeshaa waraanaa akka itti gurguratu Ameerikaadha. Yookiin Raashiyaadha. Kan miidhamu immoo Itoophiyaa fi Suudaanidha malee isaaniif madda galiiti. Kanaafuu biyyoonni Afrikaa waan kana itti yaaduu qabu osoo hin taane bakka sammuu isaanii banuu qabanidha. Sammuu isaanii banuu qabanidha. Waan kana asirratti kan itti dabaluu barbaadu tokko maaltu jira seete Itoophiyaa fi Sudaan gidduu walitti bu'iinsi uumame Itoophiyaan abbaa dhimmaa taate jarreen kana walitti araarsuu nageenya biyya sanaaf waan guddaa hojjechaa turte. Oolmaa guddaa akka biyyaatti illee Suudaaniin biyya taatee akka taatu har'aa kana akka biyya taatee dhaabattuu fi oolmaan Itoophiyaan waan salphaan turre. Garuu maaltu ta'ee jechi tokko jira maaloon maal ilaaltee nama ganti wanti jedhamu tokko Itoophiyaa keessatti wal dhabdeen kaaba biyyattii irratti uumame. Gaafa kaaba biyyattii irratti rakkoon nageenyaa uumame biyyoonni Itoophiyaa gara sanatti duulan Sudaan guyyaa lama utuu hin gulin sa'aatii 72 gidduutti daangaa lafaan koo qonna jalaa qabatameeru Itoophiyaa galte. Sun amma maa inni walitti dhufeenya kaleessa waliin qaban jaalalli waliin qaban sun amma waan xinnoo kanaan diigame dhimmoota faayidaadhaan Gibsii wajjin walitti hidhatanii Galastaan immoo Ameerikaan akka jirtu Ameerikaan maal Gibsi keessaa maal akka qabdu walitti dhufeenya akkamii akka qaban kun ajandaa yeroo biraa qabannee deebinullee haa ta'u malee dudduuba isaanii humni jabaa waan itti hirkatanii waan hojjechuu barbaadan tokko. Taateen akka Afrikaa jiru kun sa'aatii dheeraa fudhannee yoo haasofnellee kan nu ga'u miti. Ammas dhimma biraatti dabarraa. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan hordofaa jirtan Axeerraa Miidiyaa TVA5 irraa isinii darbaa jirudha. Ammas akka nu waliin turtan isin affeerra. Egaa gara dhimma taanutti gaafa dabarru dhimmi taanu dhimma pirezidaantii Somaaliyaatti ilaallata. Pirezidaantiin Somaaliyaa Mohamed Farmaajoon waggaa lamaa fi dheeressatanii jiru. Wanti akkasii kun akka Afrikaatti baay'ee barameera aadaa ta'eera. Mootummoonni tokko tokko yookaan bulchoonni biyyaa haala isaaniif mijatuun seera haqanii seera haaraa baasu yookaan immoo paarlaamaa biyyattii irratti dhiibbaa taasisuudhaan akki isaan barbaadan seerri sun akka raga'uuf taasisu. Waa kana yoo ilaaltu this is Africa si'achiisa beektaa. Mafiita. Gaggeessonni Afrikaa aangoo jaallachuu isaanii. Hawaasni isaan jaallachuu irra seera tumatanii seera tumatanii kaa'atan. Tiraampiin Joo Baayiden injifatamuu baate deemsi Tiraamp akkuma Afrikaa innis biyyootii teekinooloojiidhaan dimokiraasiidhaan durooman jedhanii aangoon kennuu mo'atamne gaafa jedhanii seenaa Ameerikaa keessatti illee waan hin baratamne pirezidaantiin biyya Ameerikaa gaafa filatamu haaraan dhufu inni dura ture geggeessee maal jedhee deema ture. Tiraamp garuu helikoophteraan mini kan isaanii gaafa biyyaa deemu galmisanii deeman. Amma biyyoonni Afrikaa kun keessumaa nama ajaa'iba seera illee tumatanii seera tumanii kaayan. Seera tumanii bareechanii kaa'anii ofuma sirreeffatanii akka isaaniif tolutti. Keessaa kun sirrii ilaallatee jaalamiidha. Egaa aangoon isaanii waggaa lamaa fi akka dheeratu pirezidaantiin Somaaliyaa Mohamed Farmaajoon kan taasisee fi paarlaamaa biyyattiidha. Paarlaamaan biyyattii sagalee kenneera. Sagaleen isaan argatan ammoo egaa warra paarlaamaa keessa jiran keessaa namoonni 149 yeroo isaan deeggaran namoonni sadi immoo mormaniiru namni tokko otoo hin deeggarin yookaan immoo otoo hin mormin sagalee utuu hin kennin hafeera. Kanaan waliin wal qabatee mormitoonni biyya san keessa jiran pirezidaantiin Somaaliyaa yeroo ammaa kanatti waggaa lamaaf aangoorra turuuf seera kana yookaan immoo umurii aangoo isaanii dheereffachuun isaanii dimokiraasii biyyattii keessatti ijaaruuf sirna dimokiraasii biyya san keessatti utubuu fi gufuu guddaa ta'a waan jedhu kaasanii balaaleffachaa jiru. Gamtaan Awurooppaas akkasuma balaaleffatee jira. Keessumaa waan kana irratti gamtaan Awurooppaadha itti xiyyeeffannoo guddaa itti kennee kan balaaleffate. Maalidha? Akkuma beekamu Somaaliyaan waggoota dheeroodhaan jechuudha Alshabaabis ta'ee qaamonni hedduun naannoo sanatti fiiguudhaan yookiin naannoo san keessa socho'uudhaan beekamaadha.
keessumaa gara dimokiraasiitti ce'umsa siin taasistu keessatti biyyi sun osoo filannoo geggeessitee karaa dimokiraasaatiin sochootee baay'eessa qaamoleen kunniin akkan sochooniifis qaamoleen biyyoota kana jeeqan kanneen akka ISIS faasii yookiin qaamni biraas gamma kana akkan dhufni ittisuudhaaf osoo isaan filannoo geggeessanii waliigaltee uumanii deemanii baay'ee gaariidha. Garuu ammoo osoo isaan fedhii isaaniitiin waan filannoo dheeressanii fi amma paartiin biyya san keessatti deemu wayii ka'ee qaama achi jiru sanitti makamee paartii biraa wayii uumee shorkeessaa ta'ee achiin eegaluu hin danda'a jechuudha yoo fedhii qabaate. Kanaafuu osoo biyyi kamittuu jechuudha biyyoonni Afrikaa waan kana fedhii isaanii keessumaa aangoodhaaf fedhii isaan qaban ol kaa'aadha biyyoota Afrikaa kana keessatti jechuudha. Rakkuma warra bulchaa jiranis jennee fudhachuu dhiisuu dandeenya. Tarii dhiibbaa biyyoota kanneen biroorraas dhufuu ta'uu mala garuu warri bulchaa jiran suni kan jalqaba fuulleeffatanii irratti hojjechuu qabanii tokko hawaasa isaanii lama biyya isaanii wanti kun hin fayyada. Eksperiyaansiin akkasii sun dhuguma nu fayyada. Fakkeenyaaf yeroo darbe akkuma biyya keenyaattis filannoon bara 2012 taasifamuu qaba ture dhimma koronaa fi dhimma kanneen birootiin waggaa tokkorra darbeera barana taasifamaa jira. Tarii yeroon suni amansiisaadha moo amansiisaa miti kan jedhu suni filannoon irra darbuunsaa kan gaafii uumu ta'ee utuu baranas dhimma koronaa kana waliin wal qabatee dhimma biraa dhimma nageenyaas kaasne filannoon kun barana hin taasifamu utuu jenne tirendiin akkasii sun nu deemsisaa laata kan jedhus gaafii guddaadha. Kanaaf biyya Afrikaa kamiyyuudhaaf wanta akkasii sun gaafii guddaa namoota daa'ima ta'anii pireezidaantii yookaan immoo muummicha ministeeraa ta'uu barbaadaniif warra ijoollee barachaa jiraniif waa akkamii fidaa keessumaayyuu filannoo geggeessanii jennayyuu malee nuti filannoon sun hagam seera qabeessa yookiin hagam bilisa. Fakkeenyaaf Ugaandaa keessatti yeroo darbe waan ta'e ni beekna. Boobi hagammaati jechuudha kallattii adda addaatiin pireezidaantii biyyattiiti jedhee kan deemu mormaan jechuudha. Yeroo tokko immoo hidhamee mana hidhaa keessatti akka turedha. Achi kan baafamee miidiyaatti dhiyaate pireezidaantii biyyattiis yeroo isaan jedhaa turan haa ta'u malee pireezidaantii yeroo ammaa kana biyya sana hoogganaa jiran darbinee jira mo'annee jira jechuudha. Gosaan akkatti fufan jechuudha. Tarii kanarratti tageenyi waan itti dabalu waan addaan jiru garuu maarsii jechuufin si jedhee keessattuu amma aangoon hin barbaachisan itti fakkaata. Hin barbaaddaa keessan hin beekani. Biyyoota Afrikaa keessa geggeessonni jiran yeroo baay'ee aangoo kana kennuu hin barbaadan sun amma maayinni giddu galeessa kan isaan godhatanii. Ofii isaaniiti immoo hawaasa bulchaa jiran sanadha. Ati koo yoo hawaasa naaf taata biyya kana ceesuu dandeessa dhaloota biyya kana bu'aa buuf ta'uu hawaasa yoo sitti amane waa tokkodha. Amma kan Sumaalee kana yoo fudhatte dhalattoonni Sumaalee lammii biyya Sumaalee ta'anii dheereffamuu aangoo kana kan fedhii hin qabne jiru. Kanaan wal qabatee biyyichi keessa amma tasgabbiin jira naman jechisiisu. Wantooti kun gara fuulduraatti egeree biyyaaf illee aadaa dimokiraasii wal dhaalchisu aangoo fayyadamtee amma miseensi paarlaamaa kun dura amansiisama immoo fedhii maan namni kun itti fufuu qaban barbaachisaadhaan itti amananiiti. Wanti jedhu kun wantoota qorannoon kan mirkanaa'an ta'uu qabullee sanas haa ta'u kana. Fedhii hawaasaa giddu galeessa utuu godhatame geggeessonni Afrikaa gara kanatti utuu dhufanii waan jedhu sana kaasuu barbaadati. Duruma jalqabuma beezikaalii usuma eegalanii filannoon nu barbaachisaa yookiin nu barbaachisu jedhanii usuma madhatanii gara aangootti illee dhufanii jechuun nama jechisiisa. Maafi yeroo filannoon ga'etti fakkeenyaaf filannoon ga'e wayi ammoo osoo waa takkan hojjetin yoo gisee irra darbe yookiin yeroo isaa irra darbe bakka amma filannoon gaggeeffamuu qaba jedhaniiti Afrikaanonni yeroo baay'ee katti deeman. Kan sochii jalqaban. Hawaasa dubbisuutti gabbu'an. Kanaaf jalqabumaa yoo filannoon ni barbaachisa ta'e filannoo sana amananii yookiin ammoo aangoon gonfaan illee jira seera keessa bee aangoo gonfaadhaan ilmatti dabarsuu illee jira walii dabarsan itti fufuu illee jira garuu biyyi keenya dimokiraasii sana deeggaru heerri biyya keenya filannoo irratti malee biyya keenyaatti nuti kan dubbataa jiru kan Afrikaati. Afrikaa keessa waan ta'eef waa'ee filannoo fi umurii yookaan immoo yeroo aangoo dheereffachuu kanaan waliin wal qabatee akkuma jenne wanta baay'ee kaasuu dandeenya garuu sa'aatiin keenya dhumaa jira jechaa jira daayirektarri keenya kanaaf gara dhimma taanutti haa dabarru. Dhimmi itti aanu dhimma ajjechaa lammii Ameerikaa bifa gurraacha yookaan immoo nam gurraacha ta'e irratti taasifameera torbee qaqqabeera torbee kana keessatti egaa dilbata darbe yookaan eebla 11 yookaan April 11 irratti wanti kun kan ga'e jechuudha. Egaa mucaan kun mucaa ganna waggaa 20ti.
poolisiidhaan ajjeefameera. Magaalaa Brooklyn Center keessatti kan ajjeefame poolisiin isa ajjeeste dogoggoraanii kan isa ajjeese ani waan isa adochuu waraanuufan ture akka tasaa rasaasaan isa dhahee ajjeeseera jetteetti. Egaa poolisiin tuni waan si dhibu waggaa 26 guutuu magaalaa san keessatti poolisummaadhaan nama hojjette nama muuxannoo qabduudha. Garuu lubbuun nam gurraachaa kun darbeera. Magaalaan tuni Brooklyn Centeriin tuni magaalaa George Floyd bara darbe ajjeefameerraa kiiloomeetira dhihuutti argamti. Minneapolisitti ajjeefame George Floyd. Magaalaan tun immoo Brooklyn Center jedhamti. Magaalaa walitti dhiheenya irra jira waan ta'eef sodaan inni ammas Minneapolis irratti illee wanti magaalaa san keessatti uummanni mormiidhaan yookaan wanti kun maaliif ta'e jedhanii akka addabaabayitti hin baane sodaatamaa jira. Garuu kanaan waliin wal qabatee magaalaan Brooklyn Centeriin tuni gaagama guddaa keessa jirti. Namoonni gaafii kana gaafachaa jiru. Egaa lammiin nama gurraacha ammas lammiin Ameerikaa anuma du'aa jira. Akka aadaattis fudhatamaa jira. Keessumaayyuu dubattis yoo deemnee ilaalle bara Ross Park irraa eegalee hamma Katrina Johnson fa'arraa eegalee John Lewis fa'arraa eegalee hamma Martin Luther King fa'aatti yoo fudhanne mirga isaaniitiif jechuudha. Falmii mirga isaaniitiif qabsoo isaan taasisaa turan beekamaadha. Keessumaayyuu amma poolisiin tun dongoraan isa ajjeeste beekaas ajjeeste dargaggeessi umrii waggaa 20 du'ee jira. Kanaaf lammiin gurraachi biyya san keessatti ammam akka dhitamaa ture beekamaadha. Qabsoo isaan taasisaa jiran keessumaayyuu manneen barnootaa keessatti, taaksii keessatti, bakka taa'anitti, taaksii keessatti bu'aa iddoo bashannanaa adda addaatitti fuula isaaniitiif qofa. Kalarii gurraacha ta'een qofa dhiiftamaa akka turanidha. Faranjiin ammoo adii waan ta'eef bakka natti hin toltu na jibbisiisteef ta'eetti ni ajjeessa ture. Ammas adeemsi sun keessumaayyuu deemaati ture. Gosti sanyummaan kun itti fufiinsaa dhufe. Bara darbee yeroo qabsoo George Floyd yeroo inni du'etti Black Lives Matter isa jedhuun hamma Awurooppaatti darbee jechuudha. Siidaaleen dura dhaabbatanii turan namoota gurguraa daldala garbaa adeemsisaa turan isaan itti yaadachuudhaaf siidaaleen bakkoota adda addaatti dhaabbatee ture diigamaa akka ture laallee ture jechuudha bara darbe. Sodaan sun ammas dhufee jira jechuudha. Bara san keessumaa bara darbe bara pirezidaantii duraanii Trump fa'aa wajjin wal qabatee Trumpis America First poolisii jedhu waan qabanii fi gochi sun baay'ee tokko finiinee kan deemaa ture. Finiinuu qofa sun taane hamma bakka hedduutti jechuudha sodaa guddaa uumee ture jechuudha. Hanga ammaatti yaadannoo ta'e Premier Leagueota taphoota adda addaa keessatti yaadannoo taasifameeti. Taphni kan jalqabu jechuudha hammas deemee kan ture. Kanaaf dargaggeessu kun du'uun ammas maal agarsiisa Ameerikaa keessatti ammallee rakkoon akka jirudha kan hubadhu jechuudha. Olaantummaan warra adii ammallee akka mul'achuu barbaadu kan namatti agarsiisudha. Maal jette seeti nama kana poolisiin kun gaafa ajjeeste meeshaa isaa adochooyin waan biraadha seeti kan hin dhukaase malee akka inni ajjeesu baree miteetti. Haati nama kana maal jette poolisii taatee meeshaa ittiin dhukaasanii nama ajjeesaniif ittiin nama adochan kan adda hin baasne poolisii ta'uu hin dandeessu. Wanti kun sobadha. Beekaa kan ajjeesteedha kan isheen himatte. Baay'een isaas biratti waan tokko dubbatanii turan yeroo darbe Ameerikaa keessatti nama ajjeesuun yookiin nama gurraacha ajjeesuun kaalchar ta'aa jira. Akka aadaa ta'aa jira. Kanaaf kun ammoo peeyiniidha beektaa dhukkuba baay'ee tokko nama dhukkuba. Akkamitti boru maal jettee abdatta lammiin biyya sanii kan halluu isaatiif qofa kan wal ajjeesu yoo ta'e ijoolleen dhufaa jiran ijoolleen xixiqqoon ganaa wal guddataa jiran keenyanis kanneen asii achi deemanii achi jiraatan boru maal abdatanii biyya keessa jiraatu. Kaaniin kun gaafa ta'u kaa George Floyd ajjeefamee waggaa tokko yaa osoo wanti kun kan hafu keessumaa keessiin George Floyd osoo solution argatin jechuudha. Namni sana ajjeese seeratti dhiyaatin itti murtaa'in otoo murtoon argatin yeroo lammaffaatii fi mucaan ganna 20 kuni ajjeefamuuf gaheera. Wanti kun gaafa ta'u kan gaafii namatti himu akka biyyaatti yeroo Ameerikaan Tiraampiin bulaa jirtu sanarratti Tiraamp gurraachaaf ilaalchi inni qabu beekama. Kanaaf keessumaa jalqabarra yeroo filannooti osoo dhufin dura hamma filatamanii wanta tasgabbeessuu eegalan malee jalqaba imaammanni isaanii beekamaadha. Amantaas ta'e kallattii kaminuu Ameerikaa First poolisii jedhu qabatanii kan dhufan. Poolisii saniin haa dhufan iyyuu malee booda garuu jechoota dubbatanis eeggataa turanii gadi bayanii akka san akka gorfamuus ta'uu of qusateera akka jalqaba dhaadachaa yeroo filannoo sana utuu hin taane akkuma jirutti Ameerikaa First waan jedhu sana qabatanii yeroo filannoo dhaadannoo dhufan sana
gaafa gara hojiitti galan waan sana amma ta'e qusatan malee akkaataa dhufiinsa isaanii jalqabaatiif wantooti isaan ilaalchi isaan saboota gurraacha kanaaf qaban gaarii akka hin turre kunillee wantoota qabatamaa kana dura mul'atanii jiran. Isaan tokko tokko ammoo akka ibsanitti keessumaa Ameerikaa keessattuu jechuudha. Ammas dinagdeen guddaan ikonoomikaalii warra adii qofa harkaa akka jirudha. Warri adiin kun ikonoomikaalii baay'ees guddaa waan ta'aniif biyya sanii dhiibbaa uumuu akka danda'anidha kan himamu. Warroonni gurguraachu biyya san keessa jiraatan yeroo ammaattu gama aartii yoo ta'e gama muuziqaa gama diraamaa adda addaatiin yoo ta'e ala hammas influensuu yookiin dhiibbaa gochuu akka hin dandeenye beekamaadha. Kanas ta'e san lammiileen Ameerikaa guyyaa guyyaatti halluu isaaniitiif ajjeefamuu ajandaa miidiyaalee addunyaa ta'anii itti fufuu isaanii nutis dhimma atireeraa keenya irratti kaasnee jirra jechuudha. Kanaaf namoonni bifa gurraachas qaban ta'ee warri adii lubbuun lubbuudha lubbuma takka kanaaf lubbuu sanaaf ammoo bakkee guddaa kennuufii qabna ilmoon namaa eessattiyyuu ta'uu qaama kamiiniyyuu ajjeefamuu hin qabu. Guyyaa rabbi kaa'ee gaafa inni fuudhe malee namaan bahuu hin qabuun dhaamsa qophii keenyaati. Kabajamtoota daawwattoota keenya atireera miidiyaa keenyaa haga ammaatti kan hordofaa turtan fakkaata ani Yohaala Shillamii akkasumas Anta Ganyee Daaqaa Ana Abbaa Maqaasoo ogeessi kaameraa keenya immoo Biraanuu Dajaniin nufaana turtii taasiseera. Isin taabaruu torbaanis daawwadhaa san jenna. Daawwattoota keenya turtii gaarii isiniin jenna. Atireera miidiyaa FIB irraa kallattiidhaan isin bira darbaa ture kana fakkaata. Nagaatti.